Ashema Arkafune Kabajantota da Wotokenya, Ayana Richa, Barakmalamafi Kudaja Sababi Fachuran, Hawensinke Ada Safu Duda Urum Tichaganamabi can Studio Kenyat Afira Nijera, Turtinkesan, Nodinatoyen. Baganagada Nuftan. Maganagan Ida. Tole, Harisinke as Adurame Akanu, Irich Malibi. Duda Urumoti. Rechechune enyuma oromoti rechi safu qaba rechi jalala qaba rechi arara qaba birra ganna nuwafte yawaqayyo baga birra kanati nuwafte yawawu birati nuwafte jenneti rechi kana refana waqagalate fachu dafi Oromon ba kibbad ya malkarat ulgay waq galati fata ganna kesa laganciyani dukani ganna dabre buq abrat tinu bafte ya waq ayedani jarsin jartin abotin gada abotin sinke qerron qarren ani oromo da kanjide kan moyu ada seena keenya jaalatu warren jaalatani wajjin kabanya akkuma duraan sitti baga rabbi sinin gaheechuun barbaada tole haadha sinqee caalitti yaa darbu yeroo baay'ee egaa faaruu yeroo irreechaa jedhamu yeroo hora bu'amu jedhamu yeroo baay'ee akka isheen baastan odeeffadheen jira mee faaruu kanaan haa eegalle mee duraan dursee baga macaqii gannaa keechaa gara booqaa birraatitti hudduu gannaan oofalchaa birraatiin keelloo birraatiin nu ga'een jedha irreecha jechuun irreechi irree keenya irree oromooti akaakilee baabilee keenya irraa dhufe duudhaa kale jechuun dhaalame malee duruu harra nu dhaallee muti harra immoo irreecha jechuun irree hundaatu kabajaadhaan oromoon waaqeffataan hundatti ba'ee guyyaa keelloon birraa namatti urgaawu kan kabajaan isaatti illee guddatu guyyaa 16 irraa jammareeti guyyaa 16 masqalli ifatti nu baasa kan jedhamu masqalli hin jira. Isarraa guyyaan 26 kun immoo irreecha biyyi marri akka jiru nutti bahu. Irreecha oddoo irreecha jechuun maarii hojjechaa deemu malee waan biraatii muti. Abbootiin gadaa hawwalii siiqee shamarran of dura oofanii hawwalii siiqee shamarree taante abbootiin gadaa hawwalii siiqee taane jaartii cifiree haala caaccuu of maddii hirsine maariidha kan ittiin deemnu waan biraatii muti. Kan nu jennu abbootiin gadaa jedhanii kan abbootiin gadaa jedhan nu jenna. Wanni addaan gargaarummaa ta'u yoomni gabbisayyoo jechaa deema. Yeroo fuulleen fuullee fi jechaa deema warri fuulleedha. Sagantaan biraa garuu kana keessatti dhiyaachuu hin danda'u. Qeerroon keenyalleen qarreen keenyalleen sirba urgaa ayyaanaa urgaa'u kan fuulleen ayyaana ifu jedhu kan fuulleen irreecha jedhu jechaa sirbaa deema malee yaanni garaagaraa keessa hin jiru mallattoo biraan qabu. Kan dhufu kun kaabaa kibbaa baadiyyaa kan dhufu kun aadaa ofii ibsee aadaan uffannaadha aaduma isaaniitiin uffatamu. Garuu waan tokkummaadhaan nu mirkanaa'ee alaabaadha. Alaabaan alaabaa abbaa gadaa. Abbaan gadaa bokkuu ofii alangee ofii irreecha ofii qabatee deema. Haati siiqee fi irreecha fi ceeca ofii qabattee deemti. Kana alatti waan biraan jiru. Irreecha hoo jedhan maarii hoo jenna. Maarii jechuun marmaarree mataa hangeenyedha waan biraati miti haraamuti. Oggaa oggaadhaan nu geechedha. Maarii oggaadhaan kana. Oggaa oggaa nu gochaa irraa naasse araaroo jenna kanuma abbaan gadaa jedhu nus jenna kanuma nu jennu abbaan gadaa jettedha isarraa hoo eegallee ooyaa mareeyoo yaamaara marmaartuu to'ayyoleeyoo ooyaa mareeyoo yaamanowaatuu to'ayyoleeyoo. Ooyaa mareeyoo irreecha irra dhaabbatte ayyoleeyoo. Ooyaa mareeyoo sabakee kan daawwatte ayyoleeyoo. Ooyaa mareeyoo kusaayee mataa ayyoleeyoo. Ooyaa mareeyoo. Biyya abbaan gadaa bulee ayyoleeyoo. Ooyaa mareeyoo. Horsadii salaamata ayyoleeyoo.
يا ماريو ماريو فلفل سلامة يا يلي وجه دائما ماريو تشون أمتى متى مرمار تونو جيدة أمتى متى أنا هديس متى هارو وقاب قار أنو جيدة إتناسي أرارو دا أرارو تشون أرارا بياتي أرارو تشون أرارا نجاتي سيكن أرارا بكون أرارا واقع بكو ولانجي واقع تيجو غراتي تيجو غراتي تشون تيجون كانوا كاتن كنا غراتي سيك دا لون ديرن دولا كورا أدا دانجير واقع كلا شجاع تيجو جلما وقاري من أودا شنان جدا أودا شنان كوني أودا تكو هو مكارف ت أودا تكو واسو بجلا هفوف أبوتين كدا كوني أودا شنان رابي وان نفوف أم أرار هو جن كنا أودا شنان ينو أرار مي هو جن كان هو جن أودا روبتي أودا بولتمي لما أودا نبي سدي أودا بسيل أفوري أودا بولك إيشان كان هو جن ولمتك أبا أودا شنن راجن نماري تكو جنة تكو نيف نجور إسوا قال أرارو يا راريو أرار لماو أرار ساوا كجالتان ورارمو أرارو يا راريو أرار لماو أرارو وكومامان ورارمو isarra afsirrechena sabni kenye marto kechettu tula mahojan nu tula mamma tula makeche wanjiruf ankaba ki baba hadiya dufun marti in kan alatil le han kechete le kan dufun marti tula matti duf nu ti war tula ma oru guddan jenu ti kan jen kechettu qerrof qarren kenye akabiti tun urgo ftutti magala da matir raqbe ha magala fin finne gautti simanna gudda da nakasafa kenye nu egetani karat lenu egani bishan kan ka bishan akayen ka kaidan gala ho fande ho gan denu semetani karra karran je chud kasire ofi ka sire ofi gala kese ummata balla kana du funu du fane kuma la mafi kuda ja kana ke chama kuma la mafi kuda torbatti akamti min kayina na kuma ni kunu debu arar kana ke chat arar je chun kan akamma ni wal semete du fofu ambrati muti kana ke chawar afan ke nyim begnit du fa ama gamu go fa arba minchi awasarra bi alati rali kana muka mi daksunu dirre ofi abba mi daksa boro fi abba mi daksa boro kenya hor sadie chun ora fin finne chun boro ken kan simanna gudda dan ayan ton kenya len e hayon kenya len abotin gada ha wori sike ke chetu shamran kenya ke ruf karren jabatani simachu qam du dan hire ci qaw mali dam ko min ta ko hok e jira ta sike ga kabatani bani e wodda binta ko jira ta wodda bisan olchani du dan re si qabu arara jalala tukumada duran rusani ammodo lagambune do malkambune qeti ollati warris yo ka waliti mufatirati hundumtu ifama olgafata duran rigti qabu araram jalala tokumada jida qabatani to kani irefanna daqani ikti sayu malime cokorsa qabanni malkabuna cokorsa kuni jidada kan qaraqabu cokorsa qaraqabu cokorsa indoon kamata nsa incitin yechuda
تقرسي كون مويو وان نغاتي نغا تقرسي تو نغا وان بران قبو لتودا وان كانت ايفو نغا يفسا جالا لا يفسا تقرسا قبني كناف ملكابوني تيجو قبني سينكي قبني تقرسا كيني قبني تيجون تيني غادي قبدي غادي نمو ارغا قبا انس ماليني هوري بوبا غادي دان هاتي لوني غادي داني كان هوري شيدا غادي تيل متو كوني دودا اوروموتي دودا هوتي تينيرا دالي دودا درانتي ونوينو تيني وركينينو كيني چقور سايچوني ملتو ارارتي ملتو جاللاتي ملتو تكوماتي چقور سجيدا دايا واقيونو جيسي اكن متنو جيسي بيتهي بيي نغانو غدي جاللانو كيني توكونو غدي كان فجافن نو سوري جنيتي چقور سقبني ملكابوني ريفني غلا هاوتين سينكي abboti gada durade mani abboti gada mo hawote singitti anani devani kuni mali ni hojennu ulfinna hada qabani ulfinna duwarti da qabani ulfinna hawote singitti qabani fi abboti gada kenya hawote singke fula duratti demsani oromo safu qaba duuda qaba sirni gada kenya kabaja hawoti sinqetif qabajechu barbaadata kana qabatti rabbi ho qadatti rabbi si daga waqatti fulle jirechu lata magrawante rilechi kante kormonne nu malkati durabari ararotu banenne araro ramare jenne edemte karawala kaachefsete ho ula malkatan tiyatte wanjettu jirerechi kejette len rechum le falagawenis duwartina tete qabdu wa faru daje chaddi man darota kenni rawante re jasir feno orya malka rake re chike kormano orya malka rake ate te gumbichuno orya malka rake gurba dulu michuno orya malka amara rake ate te gulaleno orya malka aram rake kawa jingu daneno orya malka aram rake ati dula kabduno orya malka ararake odu dula nabduno orya malka ararake gichadewna daloni koni duda sa safusa sena sabakana akandagenefi yenyut marujechu qabaytume gafi kau qabu nu gafatte nusi adaf duda kana akaka yota kenya ababa yota kenya akawota kenya ra barre arakana genye nusi moyu alota dufu kana fi duda fi enyuma oromo sirna gada kana bare chifne joletenya shamarantenya dargago kenya uba chifne qapsifne duud afi aada keenya kana akkad alan akkabaran gursine uf duratti baafne qarre duuda keenya kana akkabatani ful duratti biyetana bulchu akkadanda nin jeda medbartoni akkamti geesani baacho qamme kana booda keesuma daloni aada sa akkandaganne afaan sa akkandaganne duuda sa akkandaganne sabbonumma saalle kala fan keenye fi dubartoni maalgumaacho qabaytume turni gada kuni odo akamma serri sindufini duranu akakayon kenya abawiyun kenya wan ijolle gudina jolle kan sirriti bekan sirriti mirga jolle kan egen duranu marra calqabeto ar odon tayno romon mirga muka
بكلتودا كان دائماني كان ساواني كلفاتس وانا مهندا سيرك أبا سر نجداكي ستي وان كان تأيفو إجوليني قدفني جوليدا ورمونغا كاناني كابا ورمون كاناني آدا آنن كابا إجولي آنن قدسا إجولي كنون فتي قدفتا مرغ إجولي هن إيغا ودوما جنو مال جداني إجولي الكان آنني مالف آنني إجولي الكان آنني مالف آنني يدان غنا كان الكانون جبيفن إجولي سيرك أبدي إجولي تانا مالف سبيدا مالف تقمتي جدا أرأموتك أكاكا يوفا بابا يو كينياتو سرنا جولي كان أكاتا تقدفتان كنونساني ijoollee oromoon an guddifattu aannan goromsaatini aannan goromsaa dhugdi ijoolleen maaliif akka jajjabaa ta'anii baane akka beekaa ta'an akka sammuun isaanii qaramu akka goota ta'an kanaaf aannan goromsaa nyaannis garbuu nyaata babbareeda isaanii filatanii ijoolleedhaa kennu oromoon duruu duudhaa qaba ijoollee ofiin kunuunfata aannaniin guddifata oromoon safuu qaba duudhaa qaba amma yeroo laallu magaala keessatti wanni gaariin hin jiru baadiyyaarraa isaa dhufanii magaala keessa isaa ta'anii ijoolleen karaa irratti baaneetii waan taane argina kun aadaa oromootiif duudhaa oromoo keessa wanta akkasaniin jiru oromoon immooyyuu kadhattuu hin qabdu oromoon hin kadhatu oromooni qabeenya qabaabe waan dhabeen qabu oromoon oromiyaan jiitudha oromoon hin kadhatu xinnoo ishiidha amma ijoollee guddisuu irratti ilaalcha ijoollee kanarratti maatinis barsiisanis ollaanis ijoolleen tun eessa oolti isa calqaba manumarra haadhaaf abbaan ijoollee isaanii to'achuu qaban ilmi kiyya eessa oolaa jedhanii to'atanii ilma isaaniitiif akka aadaaf safuudhaan aadaaf safuu oromoo qabatee haadhaa kabaja qabaatee abbaadhaa kabaja qabaatee obboleessa hangafaa kabaja qabaatee obboleettii hangafaa kabaja qabaatee haatis ulfoodha abbaan ulfoodha hangafni hunduu ulfoodha ulfoo kana kabajee akka inni aadaaf duudhaa oromoo kana baratee jiraachuu qabu akka safuu kana barachuu qabu maatii isaati kan barsiisuu qabu sanoo dabre immoo amma immoo haqa galannaa ga'u afaan ofiitiin baratanii duudhaa ofiitiin baratanii ijoolleen keenya wanna gaarirra jiranii rabbi nu haa qajeelchu kana biratti nus hawwonni siinqee abbootiin gadaa abbootiin amantiitis jaarsonni biyyaatis duudhaaf aadaa kana ijoolleen teenya akka qabattee guddattu akka dhaloota boruutitti isaanis dabarsuu danda'anitti nus gorsa kennuufii qabnaa ijoollee tana kunuunfachuu qabnaan jedha. Aadaa deeffachuudhaaf duudhaa deeffachuudhaaf kun waan barbaachisaadha. Inni tokkoffaa nama barumsatti erganii ganama dhiyeenya isaanii qopheessanii mana barumsaa deemaa mana barumsaatti galanii raawwatanii daftaruma isaanii achi darbanii ilaalchuudhaaf hin taane ganama haati abbaan taa'anii shamarran isaa ta'uu dargaggoo isaa ta'uu daa'imman xiqqoo lafa lafaa ba'u duudhaaf barsiisuu qaban barsiisaa mana barumsaa bichaa mooti kan barsiisu haadhaaf abbaadha yoo haati fi abbaan barsiisanii ta'u mana barumsaa isaatti arganii amma daa'imman takka takka gaamee gubbaarratti dhugumatti kan boossatu jira kan duwwaa agarree daa'imman safuu waan tokko illee badhaasi badhaasi godha kormallee haa ta'uu jarashaa maaliif ishii safuu manatti baratteeti eenyutu barsiise aabboodha eenyutu barsiise akka hookii eenyutu barsiise aayyoodhaan jettu jira inni maal namni har'aa wanni badee ingalanii daa'imman kilaasii tokko kennanii ofii adda kilaasii tokko ta'anii daa'imman feesbuukii ilaaltu malee waan biraatti hin dhiyaattu inni aadamaleedha feesbuukii mooti safuu ofii san barsiisu. Tole ulfaadha egaa sagantaa keenyas gara xumuraatti fidaa jirra beekeessumaa siinqeen egaa mallattoo araaraati mallattoo nageenyaati dubartoonni nageenya buusuu keessatti maal gumaachuu qabu lafa jiranitti mee dubartiin akkamitti ga'eeshii baachuu qabdi jettume. Hawwan siinqee dabalate. Hawwatiin siinqeen keenya ga'een isaanii guddaadha. Naannoo irra jiranitti nama gorsuu
والغرسو أرومون درانو وادندأو والأفسو والغرسو والدندأو نمنيو كوالغوفة تستي دندي تداني والغرسو دان والدندأو داني أكا والبرا دبراني غرسو كامنا بكا جران هندتوا وطي سينك بولتي وان غرسو كاماني akka guyyaan sun guyyaa jaalalaa guyyaa tokkummaa irreessa keenya yaa waaqayyo kan dabre kan balleessin hundaa dhiifama nuu godhi yaa rabbi nuu araarami ati araara kee nuu buusi guyyaa dhiifamaati guyyaan suni wanni biraa wanni jiru jiru yaa rabbi nuu dhiiseenneet waaqa keenya kadhannee malkaa keenya buunee irreecha keenya irreeffannee akka gallu haawwatiin siinqee martuu dubartiin martu dubartiinaadha nagaati nagaa kana labsuu qabna ijoolleen teenye akka wal dandeechu godhuu qabna an jedha. Amma qaama mootummaa bichaamuuti foollee bichaamuuti foollee ta'e hunduu eegu qaba. Biyyi tun kan teenye kan dura keenya dura keenyatti waan dhufaniif akka jiru wal eegu kan badaa dubbatullee dhiifama jedhanii nuumtuu kee jedhi kan agarre walitti raarsinee afyaa jedhanii harka ol fuudhanii korma kan baatee deemu korma kanaan harka ol fuudhanii sayin duuba bajoo walitti fudhatan. Kan qe'eetti immoo fageenya irraa jiraatetti illee kan wal lolallee guyyaa gaafsanii ija hamtuu wallaaluun qabu ija nagaatiin wallaaluu qaba. Dhiifama waliif jechuu qabu malkaa san cuubuun qabu garaa goomii sanii oduu beeku lammii ofii kan wallabe saniin qeedaa beeraawte hirreechi san akkanatti of hin tuqee jechuun biluu labbaafate jechuudha malkaa sun biluudha isa oduun labbaafatiin oduutti gabbuun hirreeffatiin dhiifama wal kadhata ilmi namaa wanni abbootii garaatiif illee bitaa mirgatti wanni dhaabuuf to'achuu qaban guyyaa gaafa biluun duratti illee jedhe kormi kufusan illee kormi san gubbaarra dhiiga san yoo qaban. Namni garaatti fashiroo qabu namni garaatti qococii qabu bilisa wajjin bilachuu hin danda'u. Isa hoosaa wali abaluun nagaa hin qabnu jee namni wali eeruu waggaa kenne nu walii siiqee kaanee itti lichinee araarsan uumuu dandeenya. Gaheen keenya kana jechuudha. Qixa jirutti hundumtuu maal gumaachuu qaba? Akkamitti nageenyummaa ayyaana kanaa eeguu qaba? Maal gumaachuu qaba jettumee wanti dhaammatte yoo jiraate? Irreechi keenya kuni irreecha duudhaa, irreecha uumaa, irreecha Oromooti. Oromoon immoo nagaa nuyi Oromoon hundumtuu waanuma nagaa haa yaalu nagaa tokkummaa jaalala haa dhaamnu warra dhufu hundaafu eegumsa haa goonuuf warra irreecha kana kan alarraa dhufu kan biyya keessaa dhufu kan dabuu irraas dhufu kan. Samiin irraas dhufu bakkuma hundaa'u kan dhufan kana keechummaa keenya Oromoon keechummaa simachuu beeka Oromoon jaalala beeka Oromoon hawwachuu beeka Oromoon hammachuu beeka wal hammannee wal tiksinee odoon gufatiin odoon mufatiin nagaan gammachuudhaan ayyaanni kuni ayyaana milkii nuu ta'ee gammachuudhaan waa walitti nu adeemsisu. Manni Oromoo kana tiksuu qaban nagaa kanarratti jabaannee qe'ee teenya qe'ee nagaa qe'ee jaalalaa qe'ee tokkummaa godhuu qabnaan jedha waan inni waa milkeessu. Tole yeroo keessan nuu kennitanii beekumsa qabdan irraa muuxannoo keessan irraa waa hedduu daawwattoota keenyaaf waan qoodanii fi maqaa daawwattoota keenyaatiin baay'een isin galateeffadha bulaan jedha. Egaa akkanumatti immoo gargar ba'uun hin jiru faaruu gaafa irreessaa faarfatamu keessaa mee tokko nuu jettu jechuudha. Araaroo araariyoo araar lamaoo araarsaa waaqa jaalataanu araaramiyoo araaroo araariyoo araar lamaoo araaroo waaqa uumamaanu araaramoo araaroo araariyoo araar lamaoo araarsaa waaqa jaalataanu araaramiyoo araaroo araariyoo araar lamaoo araaroo bokkuu walangeenu. Araaramoo araaroo araariyoo araar lamaoo araarsaa waaqa jaalataanu araaramiyoo araaroo araariyoo araar lamaoo araaroo hora finfinneenu araaramoo araaroo araariyoo araar lamaoo araarsaa waaqa jaalataanu araaramoo araaroo araariyoo
arar lamo araro horar sadio nu araramo araro yarario arar lamo arar sa wakajalata nu araramo araro yarario arar lamo araro varadi fama nu araramo araro yarario arar lamo arar sa wakajalata nu araramo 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 كابجم توتا داو توتا كينيا جلبلتي أيان ريشا بركم لما في كرجا سببي فتشوران ترتين أوان سينكي ولين تاسم نيغا كان أغمات داو تانيدا واحد دو أوان بولي كان را أكبرتن عبدي كامنا أممو سيربا إريشا توكو إسنا في ريت غرقو بي كينيا تانو تدبر را ترتي غاري Udasanani mure, udasanan zalati zalalat walimbule. Kandara finda pane manaf supunyate, kandu majendo duta firati vate. Sabagara balatu sabagara galana, oromo lami kia kotare chabana. Roman turu faya fayam babaredani isulena pagata walkesa redani guya dertra tubli jalalan wali serbu guya garan amate walbira so pujibu Tatu karomina, karome jabefana Irreti regenya, wakagala tomfan Andura bakia, omongkulu kukia Arale na boti, sabada la chunkia Arale, arale, arale na boti, sabada la chunkia Taranu tidulani kaleso kamamu Awala chapsekaye dugan inabokemu Yaronu timotule rakonsa rakodante Yaronu timotule rakonsa rakodante Recha tsebine gadamba tibubante Recha tsebine gadamba tibubante Odabesil jalati Odabesil jalati Me wala genyo
Kanaatiin immoo muuxannoo shamarree mana miidhagina dhiirotaa banattee hojjetaa jirtu tokko isiniif dhiyeessina. Burtukaan Baqqalaa jedhamti. Kamii taanaan hojiin difreetii barbaada beektee. Namni kamiyyuu daffartee hojjeteenaan hojii sanaan hojjeta. Dubartiin kamiyyuu hojii gotteenaan hin hojjetama beektee. Namoota hin shakkanii kanaafi hojjettee hojiitiin agarsiisuu hin dandeessa. Kanaaf akka kootti dubartoonni kamiyyuu hojjetanii baay'ee bareedaadha. Duraan mana nyaataa ture kanan hojjetaa ture. Manni nyaataa sun xiqqoo nan awwaaxxoone. Mana nyaataa cufeetanii leenjii mana rifeensaa kana fudhadhe. Achii booda kan namaan hojjetaa ture waggaa tokkoofi. Isaatii booda maamila qabadheetanii kan ofii kiyyaabanii. Kana ammallee biraanchii gara fuulduraattillee mokoraatu hin jira yeroo dhiyootti. Akka jalqabaatti xiqqoo balleessuunis sirreessuunis hin jira miti. Ammatti bartutti hin jira sirriidhaan. Jalqaba yaa'u rifeensa balleessuunis hin jira. Amma kanattis miti. Waanta akka koppii gootee qabattennaa ni hojjetama beektee waan hin doonu. Akkaataa itti baratte sana. Waan tokko hojii hojjettee karoorfattee kaateennaa waanti na balleessistu hin jiru beektee. Namoonni tokko tokkollee amma dubartii sodaatan illee hin jiru. Dubartiin ogummaan qabdu jedhaniitoo baay'inaan kan sodaatan hin jiru beektee. Erga sirreeffatanii deemanii itti gammadu baay'inaan hin doonu. Dura shakkaatufaa kan ta'aniifaan jira. Waan akkasii hin jiraani. Burtukaan yeroo ammaa hojii isheetti milkaa'aa dhufuun namoota sadiifis carraa hojii uumteetti. Nama sadiif ammoo hojii uumeetu hin jira jechuudha. Tokko kan qulqulleessituus hin jirti. Mucaan inni illee as na bira sirreessa. Mucaan inni sin sirreessa, inni sin sirreessa. Wanbarii sadan irra ni hojjenna. Ana sirra hojjedha, lamaanuu irra ni hojjetu san. Giddu galeessa nama tokkoof birii saddeettamaa ni hojjenna. Gaafa hojiin jiraate nama kudhanii hojii olii ni sirreessina. As erga nuti hojii jalqabee gara waggaa tokko ta'eera. Dhugaa dubbachuuf haalli jiru baay'ee namatti tola. As mana kana maamila keenya saaluu magaalaadhaan keessummeessina. Maamilli keenya illee hedduu kan nu jaallatanii nuunis haala gaariidhaan kan keessummeessinuudha. Akkasuma qulqullina maashinii haala qulqullina waan hundumaa kan mana kanaas kan maashinis kan maalii seenne maamila keenya kan keessummeessinuudha jechuudha. Of amansiisanii hojii uumanii hojjennaan milkaa'inni fagoon jirus jetti. Hojii ishiitti cimtuu ta'uus maamiltoota ishii fi namoota ishii waliin hojjetantu ragaa ba'aaf. Dubartoonni kamiyyuu akka kootti baay'eetu hojjetan baay'ee bareedaadha. Maaliif kan hojjetanii irraatii fooyya'anidha beektee kun. Wanta nama qaanessu hin qabu, waan nama saalfachiisu hin qabu. Hojiin kun baay'ee bareedaadha. Kanaafu dubartoonni kamiyyuu akka kootti akka hojjetanii baay'ee natti tola. Maamila mana kanaati. Yeroo baay'ee waggaa tokko oliif asitti deddeebi'ee fayyadamaa ture. Sanaaf bifa bareeda ta'ee fi hawwataa ta'een waanuma bareedan irraa argaa jira. An calqaba duraa gaafa asitti ishee argu dhugaa dubbachuuf dubartoonni waan akkasii mana rifeensaa kana hin hojjetu jedhee yaadne. Gaafa dhufu garuu baay'een itti gammade, baay'een itti boonne. An dura dubartoota mana rifeensaa hojjetanii magaalaa Bishooftuutti argaa ture. Magaalaa Bishooftuu gaafa galee mana rifeensa seenu guyyaa tokko. Hiriyaan koo tokko jira mana rifeensa hojjeta. Wabii Kabbadaa jedhama. Isa bira dhaqee hin sirreessiti. Mucoo sirreessaa jirti. Annaa baddee tun laala jira ishee. Ishee gaafa annaa baddee laalu ishiin haala ajaa'iba ta'een hojjetti mucoon. Akkuma burtee kana jechuudha. San booddee ishiin siifaa sirreessituu naan jedha wabii. Haraa dubartiin naan sirreessitu hin dide.
bodde wabimatuna mucachumatuna fayojete garu mucawon mucasana olo yokashin ojettu baye itigammade gafana chasu fugaru magala kana gale jennanis mo bifa baridate murte brat kuno kuma marga jirtane gofare su yote bifa baridate ni kanishin bacawjettu bacadu wasu sontane frizi wan bifota baridate ni stali wan baredo jecha kanishin jirtu Burtukaan nu gaduh baca fi nuti aku boleh timan kan kisah dia jinilo jenna burtukaan nama gari nama bayi malak abduda nama mami le sedih sedih angkai semua sudah dan sudah wahundu marati baka mami le sedih alangkai semua sedih oji se wahundu masati yero alangkai baje kah mami le sedih semua sedih orang itu nuti moga oleh jinilo jual kamne ogumah ke nyerati le walgorsine Ishail lenu gurside nuti suwani ishail nuba nitoko doko timne wale timne ala bulumadani mana kana kisa wale ojino ni ojena chura. Namoni referensi sere bachu rati jolle durba kawani sandin ditin kamne kawani sandin bene tiska ni fura tanjuru. Amo baka toko doko timmo duberto ni referensi ira ojitsu nakara jita itimula toko doko sinjera chura wasiki ni kiza wanti nuba nitoko doko ojiada basa ni beku. Ka ojin kung kan duberti ra kung kan ira da kan jeda mo doto koto koto tinjera wanti vi Bakode namun itu kodok kodar bayar bani wanita kasih muda tay cura. Yes, ada makna dini dumba tu garu baka berarti injera garu itimna namu tay cura. Namun ni oji kami yo yojete iris oji dumba tu ni tim beka mai yojete dumba tu ni semua iru kan oji tu yojete akar aku kami namu tay bayi nu bercis naya cura. Dumba itu namu ni nu batu murtesa ni baka namu wan fajar demu berbadu alana fajar demu dah malay jinis salah nak kadem bani le namu tiba itu ni naik turun itu. Mamila yang kamna baka mamila yang kamna gedugalisa ni aka namu kudang kudalam kuda sedia kas kisah ini jenis naik turun mamila sedia tingkamna baka ala gari dan suwanu jenuvi mamila orang yang jenis dua lagi gelti gudara wanu jenuvi sebarakan